Ka kanatti aanu ganaa deebi'ee akka Qur'aana qara'uu, akkaataa Qur'aana qara'uu jennerra, sababaalee Qur'aana qara'uu namaa laaffisan, takka tadabbura namaa laaffisan lamaan eegareefuu dubbanne kun ka Qur'aana istinbaaxa godhu kan laalaadha. Kaan ammoo waliigala isaatti akka nama du'ee, takka akka nama dhukkubsataarra qara'uu, akkasitti dhufee kufee Qur'aana duratti akkasitti. Kun cufa nama Islaama wayitiin jee. Kaan warra istinbaaxaati, akkana godhaniin jee hin finne keeysa akkanaa jechuu fedhu. وجئنا ببضاعة مزجاة jeeyyan gaafa kaanii beekadhu. An akkasii fi akkasittiin dhufe kana tahee, amma kaniin irraa dubbatuudhaa deemu asbaaba, sababaalee tadabbura namaa laaffisan irraa. Sababaalee tadabbura namaa laaffisan irraa kanuu dubbatan waa sadii, waan tadabbura namaa laaffisaatiyyan: قلب طاهر وعقل حاضر واستشعار عظمة منزل القرآن. Qalbii qulqulli shaawaa fi shubaa fi diliirra, aqli hogguu qaraatu Quraana bira jirtu, guddina Rabbii Quraana buusee quba qabaatuu kee gizee Quraana qaraatu san. Waa sadeen kana qabaatuun kee Quraana akkaataa itti fayyadamuu Quraana qara'uu sii laaffisaa jedhan asnaa kaa'e. Waa sadii akka Quraana itti fayyadamtu si dhoorka jedhan. Tokko keeysa الذنوب dilii، والانشغال عن التلاوة، عن القرآن حال التلاوة، hogguu Quraana qaraatu qaraatirraa shaakalamuu kee. Ka sadaffaa matumaanuu teetiifuu Quraana kana keessa tadabbura godhuu fedhuu dhabuu kee. Wanni takka takka tadabburaaf Rabbiin Quraana buuse، ليدبروا، اللام للتعليل. Akkanallee haa taatu naan dhufne yaan ifin harkanne mirkaana kanaan qabu namni laallal. قد علم كل أناس مشربهم. Namu waan isa jabduuti itti jabduudha moo akkam akkas ta'a ani irraa hin qabne yoo je هو المحروم isaatiif dhoorke jiin. Sababaalee tadabbura Quraana fayyadamuu nama dhoorkiturraa sadi: hogguu qaraatu shaaqalamuu, teetiifuu tadabbura godhuu fedhuu dhabuu lama. Ka sadaffaadha qalbii as jiraatuu dhabu lallal, qalbiidhaan as jiraatuu dhabu, teetiifuu gallallaaluu dhabu, dilii dalaguu. Sadii, sadeen kun nama dhoorkaa jaan akka irraa fagaannuuf. Eeganaa deebi'ee wanni Quraana fayyadamuu si laaffisu يجمعها تمام hajaamee. Rabbi tamaamaa godhu, Rabbi waa guutu. Lafzii jecha tamaam juutu wali qabataa jan, guutu jechuu beekadhu. Akkana jechuun wali qaba jan. Ta'a ta'a duraa التهيؤ, hogguu Quraana qaraatu qophaawaa ta'u. Qophaawa gizee jan alqanaa ilmii Rabbiitii bar moo kalaama Rabbiitii bar itti yaaddee qara'uu keetirraa kaka'e ruuxii xiyyaa Rabbiin naaf buuse isumaa jeen na uume. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Kanumaaf na uume uy laallal. Kanaa olitti ni'imaan an barbaadu keeysa anumaa fi isa Rabbi wajji anaa isa wajji jiraatu na haa godhuu yoo taate malee hin hafnee isaa olinna irra guuttatuu keetirraa kaka'e jan. Dura gizee Quraana qara'uudhaa dhuftu, hogguu Quraana qara'uu dhuftu, yoo na ajajje niin ajajama, yoo na dhorkite niin dhorkama, waan natti himte niin dhugoomsa, jecha kana fakkaatu abbaa adu wal bayaan Quraanatti akkami fayyadamna janii gaafannaan qophaa'ii jeen. Gizee Quraana qara'uu deemtu, ah, alhamdulillah, hakkana na dhageessise, alhamdulillah, alhamdulillah. Hogguu Quraana qara'uu deemtu qophaa'ii jeen, yoo na ajajje niin ajajama, yoo na dhorkite niin dhorkama, huma wahuma hundaafu ilaahii rabbaa sayyidii maalin na ajajja? Lafzii kitaaba saniitti kana jaa, maalin na ajajja? Niin ajajama, waan godhi jette hunda niin godha. Qophaawaa ta'u tamaam ta'a. تهيؤ qophaawaa ta'u qabaa. Qanaa beekomsaan, sawaabaan, barakaan, kheyrii barbaadu, fayyaa qaamaa qalbii irra guuttattee ka kanaa olii hin qabu, kanaa ol irra naanafneedhaan dhufuu taakka. Tamaam maa miim kana keessatti ملاحظة, maanaan isaa استخدام الحواس, qaama kee kana dalaysiisuu. Quraana gurra ni dhaggeeffachiifta, arrabaan ni qaraata, qaamaan shaakala dhiifta. Kun maal jaama? Qaama kee kana shaakala irraa eeydee Quraana qaraatu kanaaf gara isa deebisuu. Gurra akka nama hi maal jette meerri naa deebii haasa'uu bareechuu war wanni akkasi gaariin jirtu akka akkasi qara'uu je. Ha kanaan maal jetta? Lamaami tamaam. Aliifii madda xabii ta'e kanaan icmaalul fikr, ilaalcha kee dalaysiisu. Laal, ka xarhi su'aal, aayaatun lissaa'iliin jedhe Quraana keessatti. Maal jechu? Su'aalli kun ka ta'annutaatii fi ka namni kanuma aadeeffatee miti, ka tafakkuruurraa itti haajamuurraa sii dhufe faamirra qaceelcha jedhanii. Dhiiroo, Rabbi aayata kana keessa maal jedhe? Akkanaa fi akkana maaliif godhe? Akkanaa fi akkana kun maal jaama? Baasii sammuu tana hooqu jaama. Humnatti kaasa, ilaalchatti kaasa, akkanatti qara'uudhaa ja'aniin. Ha afuraffaadha min boodarra maal jaama? Almuwaafaqa, gaxxamuu. Qalbii ta'e Qur'aanarra fiddee laal, Qur'aanarra fiddee. Dhiiroo, gaxxame moo hin gaxxamne? Gaxxame moo hin gaxxamne? Amriinaahii, dhiiroo, qeebaleeyan khabara dhugoomsee. Dhiiroo, haalli kana ta'ee khoofii fi rajaa bakkuma irra dhufte hundatti haala kee kana Quraanarra fiddee. Min boodarraa muwaafaqa, haala amala kee Quraanarra laalu. Gaxxame moo hin gaxxamne? Tahee moo hin taane jechuu. Akkana ee tamaam. Haajaa teenya Rabbi tamaam haa godhu, Rabbi haa guutu. Kana afranii wali qabataa jan. Tokkoon naafi laal. Wa in shi'ta qulta, warra biroo biratti kiyyaan kalimaa tanaa wali qabata, liislaahin tartajii, tolchuuf kajeeltaa jechu. Ee arramo yoo Rabbi jee, ee akki kun laam duraa irratti lubbi jaalala Quraanaa qabaatu. Alif itti aanuun maal janiin? Ahdaafu tilaawatil Qur'aan, faayidaa Qur'aana qaraatuuf beeku waa shan. Thumma shi'a jechuu wali qabayyaan sawaaba wanni Qur'aana qaraaniif. Laal, hogguu Qur'aanaas fudhatte waa shanii keessa jira jedhan: sawaaba, munaajaa, Rabbi kadhaa, mas'alaa, Rabbi yaammannaa kadhaa. Summaa san keessatti shiin kana keessa shifaa'a, shafaa'a. Qur'aanni maganta dhaabbata gabaabsuuf hin deema. Kana hunda adillaa Qur'aana irraa nin qaba. Silaaniin oola guyyaa guutuu namaa jira jeete. Akkana dhaggeeffattan hanguma sanitti daqiiqaa 20 bar hanganuma akkana dhaggeeffattan. Inni kun summa shi'a sa sawaaba min munaajaa mas'ala, hogguu qaraatu ittuma niyatte jechuu beekan akkana keessa jira. Lama, shiin shafaa, magantaa fayyaa qaamaa qalbii kana qaba. Ceyni mudaa'af ta'e kun ilmii fi amala irra qaceelcheyyan. Kanaafin Quraana qaraa, ahdaafu tilaawatil Qur'aan. Kanaa wajjiini Quraana as fudhate bakkatti. Ah, Rabbi nuu haa kennu, yaa Rabbi nuu kennu. Waa hundarra caala hangi kun qofti waa hundarra caala. Rabbi nuu haa kennu, yaa Rabbi kiyya, ta'uumaa teetii barakaa taatu yaa Rabbi godhe. Kana beeku lama li islaah aliifii fi lamsan irra jira. Ahdaafu tilaawatil Qur'aani kamsaa dhumate. Islaaha saaditti salaata keessa qara'uu jan. Akka itti Qur'aanni qalbii wal arku irra heddomminaa beek salaata keessa ta'u. Lam kana leeylii janiin, guyyaarra. Inna naashi'ata leeyli quba qabnaami. Ee kalaama Rabbi keenyaati, akkas irra namaa galee jechuu. Asirra deebi'ee halkan qaraatiin halkan ta'u, salaata keessatti ta'u. Liislaahin inni kun asbu'a, torbaanirraa nama Quraana buusu ta'u. Namni Quraanni itti haarawaa ni dadhaba, keessa arkuu hin danda'u. Tanaaf asbu'a jechuu abbaa kitaaba sanirraa akkana jechuu isaatti rahimahullah. Haa akkasuma hifzi liislaahin tartajii ta'a, tartiila suuta oofu, ra'a rabxii ma'anaa aayata dabreetii fi kajiruu, rabxii zamana Qur'aana kana waaqi'aa waliin walin laalaadhaa qara'uu jechuu. Akkarraa sii gale qabata duuba. Rabxii aayata dabree fi kattiyaanu walin laalu kanaan maali siyaaqa jeniin. Akkasin laalu, tartiila suuta qara'u. Eeganaa deebi'ee ta'an kattiyaantu tartajii hogguu qaraatu aayata tokko ka qalbiin tee bira dhufte hogguu garte maal goota? Irra deddeebi'u, takraar, irra deddeebi'u qaraatiisan. Ifin dabarsin ja'anii himaadha. Guyyaa keessaa yeroo takka takka yoo Rabbi sirra fide deebi'uun isii hin malu, deebi'uu dhabuun mala jechi Ibnul Qayyimi akkana. Hogguu aayata tokko odooma qaraatuufaa Rabbi sirra fide irra deddeebi'i, ifin ifatinii, takraara, suuta oofuu, rabxii godhuu. Eeganaa jiim jahri, ol fuutee oofu akkana jedhan. Qur'aana kana gizee qara'u qophaawaa tahuu isaatii wajjiin hogguu qophaa'u akka reefuu sanitti dura hodootti hin seenne haala akkana akkanaatiin qara'uu qabaa waan jennu kana. Tabarakaadhaa Rabbi nu haa godhu, tabarakaadhaa Rabbi nu haa godhu. Qur'aana kalaama Rabbii ni qaraana, hundaaf dawaadha. Ka dawaadhaa Rabbi nu haa godhu, yaa Rabbi ka dawaa nu godhe. Haa nin dheereessee, dhiifama. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.